Senin hundi jababase hundi badi isa lalata jira jechuudha. Wayin dogongora waa dubbadhe jee namni hundi of shakkaa jira. Nutiin wanta kan goone kun of shakkaa jira obboleeyyan keenya. Maaliif jennaan yakkamaan post godhamu jechuun bataam kabbaar ነው ሲኒገሌ wallahi wabillahi bakka jechuun maal haasoytee post godhamu miti kana osoo naasayin osoo wanta keessan galinu of shakkaa jira namni obboleessa kee maal haasoytaati. لايفي أنا رد فيني كتير وأنا أسوين ولا اللي جرسنا كذي ويني سندر والله هو جيلة جايبة توجه تمام جرا ما شاء الله نعم وي جايز أنت فرقنا ما جزء ميكان دكتي بر بروفايل جوال لا ولا بر उनको आवारा दुबदी में दी इतने आये तो बात तुले नहीं जरा इल्मी नमा कुंदो गोंगोरान बर वल्लाही नमती नमनी तो गोंगोरे इंजु ऐचो इल्मी नमा कुनी नमते है अक्काती याने तक तिम्बेने तेचो सेने नमनी हुंद इल्मी नमा हुंद कोल्लो में ती बेकर नमा अजेस सुरती खानगोड़ा संगोड़ा उसो हिंटें पक्का ने जरा में ती पक्का नमनी समूह सा उन्ना गया इंतो वंती को माली बेना मीडिया हनारती asirra jira nutis tiktaku mahanarra jira be warri nama ajjeesa sumarra jira warri ajjeesa sumarra jira hundi henya sumarra jira Senegal so ነገሩ በጣም ከባድ ነው ገባችሁ እንኳን ፖስተምቴ እራ መግለጫ ከኑ ምት ወበለሰኸ የፖስት እረግ ወደምቴ ሃጎ ገዲቱ መጨልሲታይ ዮጊን ኮታ ነቀባ አማ ቢከን ጅሮ እቴ ዮ ካወንቴ ቹታቴ መለ post godamte shakkamaste yakkama shakkaman tokko post godamte jecha dubbatti post godamte wanti abrarate numa abukato dabbannafa warrajo jirabar dabbanniti sura keenya akka nu khaysuuna mallaqan fa khafalle obbalesa khiya Jawar Mohammadin beetu jechuudhaati qabsoo kana keessatti ati qabsoo keessa Jawar Mohammad arrabaratte jechuudha Jawar waliinyaanne waliin dhuune saayiba waan jedhamu jiru Jawar biratti haqa qabatee deema Jawar Mohammad badiinsa sirratti arkee taanaan tillaxafe yallash yaadaamesh jechuudha yaa dhugaan isinitti meechu hin beeytanii na fakkaatan Jawar Mohammad nuti nama joollummaa keenya Jawar Mohammad hojii isaa jala deemu ture maal akka hojjetu maal akka godhu laalu ture jechuudha namni tokko gaafa nama tokko ansi deeggaruun ture barjattan Jawar Mohammad an deeggaraahin ture an sababa khayr fi samurad difa warrajo jira Jawar Mohammad an sababa khan kibar harkan kitaba khan ki qarsh meeqan bite warrajo jira obbaleysa khiya Jawar Mohammad yo khadiya gartute hojile isa yo khadiya gartute akkamiti nama ajjeesa ite dubbattare ati nama Jawar Mohammad deeggaru yote namni nama tokko deeggaru hojile isa san gaafa deeggaru nama sani ol ta'u qaba takin akka isa san hojii isa sani waan isa san nama san fakkaatu hojjetu qaba jechuudha gaafa nama deeggartan akkasi bar gaafa nama tokko deeggartan artisti saasau sheeka saasau deeggara nama sani gaafa taatan ati waan nama san fakkaatu waan breeda waan nama san boonsu hojjetu qabda malee ansi deeggaruun ture akkasuma nagootaan hin ta'u obboleessa kiyya haqaan deema haajiin haqaan deema haqaan maxxanfamaa jechuudha yaa so akkasi ummata keenya maabraaree artistu wallahi maabraaraa kananii kun culul godhamee qabamaa jira namni keenya qabamaa jira jechuudha maabraaraa maasata yaasfallegan baqa badii balleessee badii tandeessanitti beeki badii kan kee dhumate yoo hin balleessinee marrajaan kiyya sobaan na poosatame illee jette dhuftee abraarraa'uun hin barbaachisu jechuudha callisuun namni callisee na jaabee jira Rasul sallallahu alaihi wasallam tuje callise me afaan kanaan akkatti golee usuun bareedaadha wallahi wanta akkaniin sirreessatti balleessu jira obboleesso namni nin sirreessatti namaafin sagalee taatti ummataafin sagalee taatti waa balleessaa jira gaariin godhatti badaa taatee mul'atta jechuudha Senegal kanaafu bakka abraarraa'uun hin barbaachisu nuti kan barbaannama miskiinni akka hinduune miskiinni akka hin achi keessa cunqurfanii qabanii akka hin qalamneedha baqa qalamuun sun dhaabbataa jirti waan ta'eef ummanni keenya miskiinni bobbee akka galuuf ati poosatamuun rakkoon qabu sigalee qabamtee hidhamuun rakkoon qabu maaliif miskiinni nu du'aa jira haati ilmoo ofii reefka isaa osoo narkin garaa sabbataan hidhattee mana keessa booyaa jirti
okay reefka narkin ilmoo isi akka hoolatti qaqqabamee qalame waan sammuun keessaa naman baane waan haati dhaltee miti nutu akka nama tokkotti namummaanu namatti dhagahamudha. Kanaafuu post godhamuun kan kee hidhamuun kan kee qabamuun kan kee wanti abraarraatee lakkii kun sirrii miti jechuun barbaachisu jechuudha. Sinigalee ani akkanan isin jakun dhaamsa obbolummaati jechuudha. Waan biraatiif dhaamsa obbolummaa caljaati nutu amma akkanatti lallaalaa jirra Jawaarraa akkatti. Enne jechuudha. Kanatti ilaal obboleessoo hirriba dhabnee jira nutu matanyaat raasuu waaqotoon bakka hunoo akkamatti jenneetuma akkana jennee. Edit faa godhanii kun ijoolleen TikTok irratti edit faa godhanii na postatanii postoodhaan hay dhuguun sirriin postatanii faa jeen deemeedhaan beeka dhaabadii akkan goon uummatni Oromoo guutuun ni beeka anis ni beeka bargaru ilmi namaa waan sirreessatti waa balleessuu danda'an isin hin jee aniin tuni sagaleen taatti yoo waa balleesse wayin sirreessatti waa balleesse illee rabbiitu beeka hin beemiti akkasi bar isin galee sirreessutti balleessu jira ilma namaatii miree kanaafuu caljaati wanni jaa'ichu barbaadeeti maabraara attistu tokko najaaba hundeemu alhamdulillah rabbil alamin wanti amma deemaa jiru bareedaadha miskiinni dalagatee akka galuuf በጣም ይተጀቹ ማኪ ኦፍ ሸኪቴ Juar bar yuna makabina magadin isu mal tatan season. Sa juar imbeta ni sa. Obeleso. Hai. Samal tatan isin. Oh, umanni obeleyan kiya. Jalahin batu sinje bar si jalahin afubar. Kuni wan takkan wan guya sadi TikTokera seetan isa Juar Muhammad TikToki gubbaratti guya agenda guya sadi haasee dhusi suni fakkaate Juar Muhammad. Mo isin Juar Muhammad kana imbeta ni sa. Nadi bajir tani bar himbeetani Jawaar Mohammed waggaame ka deeggaree waggaame ka jala turre bar agenda TikToki nuti asii guyyaa sadi dubbanne dhiisnu isin fakkaate dubbiin inni qabe taanaan dhuma garsiisa jechuu yaa arkaa jiralleedha kunoo amma xiqqishoo maa wanti namni nama qabee miidiyaarra fidu hin jiru hay sida ummanni oommaadde guddiidha bar na imacho wallahi hala wan bareda da kuni wanta ina godu jururati namni kamu inde garechu namni kamu kan duran juari le inde garele wanta amma gadamu jururati namni inde garenjur malif janna wan sirri goda jira wan sirri jechu wallahi wabillahi wan sirri achi qabi asqabi khani qabne jechu ትክክለኛ ነገር ነው ስለዛ go ahead ittafufu dus niteenye lala echuha ya nutis warra agaru warra anqa babbeenu Facebook hanyarratti tilin post godhanna jechu warra agarginu warra akka saafi mal maakitu na kanne jeesa ay sabi namo ko balji sabar wallahi mi kale chisun maakitu edit na gode na kanne na jeebar ya balesa ya wanti edit enjur wallahi wanuma inni dubbate bar indubbanne guys dubbate jira bar mira guys ruze ofe dubbate qoban qabu inni gize dubbate ay yenyal sawko kolfa mali fasofta wallahi TikTok zamani kana akamna tolebi osoma gadda tureyu samoni kana akam baka TikTok ina aguma samona kana dunat tolembe bara lode mai ne meta dini miskina to ko dini miskina amma nam warri nama kale honi maybe camera dubatti nama heddu miskina heddu dahani samani ajjesu dandan sigale dini kuni ofin deemetu malan ofin deemetu ma ofi ma bar dini kun sigale miti dogada kana majjese akka onno gurbato ko tu beeta konkolata ka babba isatini
ፋዘር አረቄ ጭነት አግኝቻለሁ። የጫነ የሚጠጣ ማን አሌክስ የጫነ የሚጠጣ አንድ ነው። ነኝ አሌክስ ሚዲሳ አይ ነማ ብራቲ ኩኒ ፎቶ የሰረካት ነፈካ ማኪሻ ከም ጅርተነጋ አልሐምዱሊላህ ነጋ አቦ ሲቲን ባላ ሲቲን ቶሌ ዱጋ ረቢ ወንቲ ገንደ ከነት ደለገማ ጅሩ ኩኒ ዘሞኒ ገን ሲቲ ቶሌ ሞ ሲቲን ቶሌ አከሚት ለሚት ነት ሲናማ ፌመስ ዳባ የለ ዱበቱ እንደንደሰኒ ስንረት ዱለኒ አማ የሮ ኑታቴካ ወረ ፌመስ ኢንተን ከና አከም ኑታት ስትፈካት ዋን ፌና ያሶፍና jara kan irratti duula baara baadilleen qabsiifnaa yoo ganda keenya jiraate waslaattota an faramenya on takka sodaata kan qabnu aboo yoo booya isaanii san argu namoota tokko tokko ulbaanii maaf suuraan isaanii maxxanfamanii baay'ee bakka subhanallah nama ajaa'iba wallahi wanti dalagamaa jiru galatu mujawweeni ummata nama nyaata hedduutu saaxilame wanti kun innullee akka communitytti akka nama biyya kana jiraatutti ummata kennallee sochoofne waan tokko tokko ummatu mana biyya kana turra caala ofittu callisee beeta agarraatu communityin afoosha garagara qaba namni imbaasin mootummarraa qabee wanti kun callisuun babal'ataa dhufe beeta amma namoonni illee namni biyya kana jiraatus afoosha keessatti garee keessatti bakka walga'ii maratti waan kana irratti haasaa jira. Ana qofa miti bar waahid dura dalagamu deema waan irra dalagamu deemu tokko keessa asitti himu warra biyyoota Ameerikaatis ta'ee biyyoota adda addaa biyyoota Arabaa kana keessa ta'ee mush nama ajjeesaa jechuu mush nama qabaa jechuu osoo hin ta'in shanyii xiyyaatu caala warra jeetuma dhaadatee shanyiif shanyi nama walitti diru kun illee xallazamuu deema jechuudha marratti jechuu sigalee. Maaliif jennaan dubbiin tun tababal'ataa dhufte achirraa waan ta'eef warra zarii aynata dhibba tokko himanii maaliif jennaan namni tokko zarii ofiitiin jechuun miidiyaarra bahee xiyyaa caalaa kee akkasii kee isaa akkasii namni jaaraa 20 tokkoffaa keessatti mana isaa keessatti ol deebi'ee jireenyi kee maal fakkaata jee jireenya isaa sirreessu ifirratti jijjiiru hojii isaa hojjetu tattaafatee of jijjiiree maatii isaa jijjiiree biyya ofiitiif dhaabbatu qaba malee jaaraa 21ffaa keessa gad deebi'anii biyyoota namni baratee jijjiiramu keessatti biyyoota namni maallaqa irratti argatu keessatti zaritiyyaa caala kaabalu akkasi warri zariidhaan ta'anii gosummaa laayivii gubbarra ta'anii qamahaas tahee dhugaatis tahee akka barbaadanitti haasa'uun kana booda jiru akkasitti ta'uun kana booda wanti amma si ajaa'iburraani namni amala jawaarin beekni agarraa miidiyaa kanarra waggaa meeqa jiraateen ajaa'iba masmaan qabu namichi masmaa uttee tokko no sooyyoo wallahi laazim abbaa feete ta'i ani amma namoota tokko tokko ulbaanii waan hin taane haasan kasilaa dhiifama gaafatanii ummatu Oromootu akkasuma dhiifama oo gaafatte kana sirnas si gaafata seeras si gaafata garuu akkuma ummata Oromoo namatti itti rifateetiyyuu dhiifama jawaar kennallee atillee maxxansuu keetti seerri nu gaafatu jettee dhiifama gaafatu qabdu ol baatee fokkoruun kun baay'ee nani jawaar immoo sin dhagawan akkana inni immoo marrajaa barbaada marrajaan waan afaan keetii ba'e viidiyoo eega isa bira ga'e jawaar maal godhuu danda'a maal godha aysamam sin dhagawu maaliif afaan keetiin haasofte viidiyoo bira ga'e ati waan feeteefuu jedheeti ati qoosalleef jedhi maalilleef jedhi marrajaa malee sirratti hin duulu inni si galee sin qabu jechuudha ani ummanni kun akkamitti akkam akka gowwaa ta'e ammallee waan hin taane haasa'u na ajaa'iba rabbi isaan haa qabu wallahi warra miskiina miidhaa ture mara isaatu rabbi haa qabu nulle mo waan dandeenyu takka nama nu keessa taa'ee biyya kana keessa taa'ee ollaa keenya jiraateetiin waan akkanaa dalagoo jiraate imanniifne dhugaa rabbi imanniifne ummata gowwaa la kabiraa moo maakii wanti tan ajaa'ibe keessaa tokko maali beektaa suuraan isaa maxxanfamee gadi ba'ee abiyyi suuraa irra kaatee kiingi abiyyi maali yoo abiyyiin faarsa maal abiyyi hattuu nama ajjeesu barbaada mootummaadhaa bar wallahi booletti kasee gudura abiyyiidha nama ajjeesee maqaan isaa ookaammoo waan hin taane sabaaf saba walitti qoodee jedhe wallahi suuraan kee maxxanfamnaan tokkoffaaf booletti si eegan Miyaminne wanno jalatti dhokachuudha bilisiginaa deeggaraa ani arsiidha ani harargeedha injiru indalagu kun wallahi indalagu
gowwummaa isaan amma akka isaanii politika dalaguu isaaniiti. Abiyyi nama ajjeese haadha hiyyeessaa boochisi jedheetiin Abiyyi hin deeggartaa? Sin dhiisu. Abiyyi Jawaaruu jedhe bar. Abiyyi maan si fuusisa jedhe. Wallaahi sin dhiisu. Tokkoffaa namni booletti seegu Abiyyiidha. Abbaa feete ta'ii Wallagga ta'ii Jimma ta'ii Arsii ta'ii. Waslaattaa mara. Yama dhokachuun hin jiru zabana kana. Waa jalatti dhokachuun gosa jalatti amma Ahmad Tolulee sun gabbayee warri roobee, warri baalee, warri maalii gosa hoyuu waame dhagaallee argallee. Ma gosa keetu si erge akka miskiina irratti gabbaafii. Bar zamanni sun taree jiraan si jechuudha. Wanti namni kamiyyuu lola labsee miskiina irratti lola labsee akkasuma waan adda addaa asirratti dubbatee ganda ofii jala dhokatuun hin jiru. Ganda ofiitu baasee kana jechuudha. Baasee kana si galee. Maalin kiyya gosti kiyya dhagaallee argallee wof injiru annakas wallahi injiru. Tokkoffaa immoo warri gadi baatanii nama arrabsitanii nama ajjeesiftanii gandaan ganda ol buuftanii Abiyyi King Bilisiginnaa King maali jettanii viidiyoo irratti hidhatan. Eenyu foggoraa jirtan jechuudha. Abdii dhacirahana abdii dubbadhu. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Akkam jirtan? Nagaa walla alhamdulillah. Galatoomi makee nagalchuu keetiif. Ati durallee nama arrabsuudhaan yookiin Oromoo adda qoqqooduudhaan fammastee miti nama quuqama Oromoo qabu osoo dhugaa Oromoo dubbattu as geette kana gochuun immoo wanti si qaanfachiisu tokko hin jiru itti boonta malee waa'ee Jowaar tuttuuxee jirta. Namoonni baay'een Jowaar kana hin beekanii amma wiilii asii achi barachuudhaaf deeman. Jowaaree kennaa Oromooti. Dhugaa Oromoottu miskiinonni kun bara hedduu miidhamaa turan biyya san keessatti. Mootummallee inuma argaa. Qonsilaa biyya san keessa jirtullee inuma agartii. Garuu rabbitu imimmaan haadhatee narraa haquudhaaf Jowaar kana afaan buuse dubbii kana. Amma namoonni baay'een ajandama akka TikTokii kana se'anii Jowaar qabeetiin dhiisaa. Warri mootummaa keessa hojjettullee sodaadhaa fi amma dhimma kana hanga dhumaatti kadeemanii fi akka hojii takkarra hin jirre kana dura waan arganiif ofii isaaniitiif hojjetan Jowaarii fi miti amma kan hojjetaniif. Dhugaan miskiinallee ni baha, hayxi miskiinallee ni baha, bineeyyiin sunillee boolla fedhan keessa yoo jiraatan seeratti dhiyaatan yeroo tokko jechaadha. So warri waan kana sansalata kana keessa jirtan carraan isin qabdan harka kennachuu qofaam. Fedhii obboleessa Jowaar ta'e Jowaar kasi dhiisu miti. Jowaar gandatti hirkatee yookiin sanyii warra tokko miidha jedhee nama akkasitti yaadu miti. Ragaa qabatamaa yoo sirraa qabaate obboleessa isaa yoo taate si maxxansuun isaan oolu seeratti si dhiyeessuun isaan oolu. Maaliif Jowaar jechuun nama Oromummaa tana nutti agarsiise gochaan. Nama saba Oromoo kan akkaan jaalatu, nama miidhama Oromoo eenyu olitti itti dhagahamu waan ta'eef sodaa baay'ee keessa jirtanii warra keessanii makii ammallee warri calqabarraa hanga dhumaatti Oromoodhaaf hojjettan, Oromoodhaaf quuqamtan ammallee waan dandeettaniin Jowaariin cinaa dhaabbadha. Wanti duubatti durallee konfidensiidhaan Oromoo gargaaraa turtanii Oromoodhaaf hojjettanii kana boodallee waan isin sodaachisu tokko hin jiru. Waan dandeettanii viidiyoo awwaalama waggaa fedhe haa ta'u namni Oromoo miidhe seeratti dhiyaatuu qaba. Namni ilmaan Oromoo keessa miidhaa ilmaan Oromoo keessaa harka qabu waggaa fedhe haa ta'u seeratti dhiyaatuu qaba. So jabaadhaa waa baay'ee hojjettanii kana durallee kana boodallee Jowaar kophaa isaatii miti gargaarsa barbaada, informaationa barbaada, ragaa barbaada waan dandeettaniin cinaa dhaabbadha, sappoortii godhaa. Hayxi miskiina haa ba'u, imimmaan haadhatee nasan irraa haa qooru hin gayaa. Zaalimman seeratti haa dhiyaatanii adabbii gahaa akka argatan gochuudha qabna jedhanii galatoomi makii.
Maki anis bu'aa wanni jechuu barbaade irra deebi'ee amma namoonni tokko baay'inaanii namoonni eeruun kenname kun hin qabamne homaan ta'uu boruu maalii ta'a maal jedha beeta wallaahi siin jedha maqaan kee takkaa kennamnaan mootummaa biyya kanaa ana keessa jiraate waggaa 10 ol jechuu waggaa dheeraa takkaa taargeetii ati taanaan waggaa 20 maan ta'enneeti amma namoonni tokko Jawaar amma maxxansee ammu fiiganii waan qaban itti fakkaata mootummaan biyya kanaa takkaa taargeettiin sitti kaamnaan inshaallah waggaa 100 as keessa jiraatu dhima si fuudha yeroo masitti eeggate hin jarjaru beeta amala akkasiiti kanuma keessa immoo maakii galatoomii ulfaadhu obboleettii Tooqaaliidha meeqooy warroonni baalageen tanaan dura asirratti nama arrabsanii maal jedhanii sammasanii immoo saba keenya rakkate wajjin kan miidhame ka buqqe wajjin bara hedduu rakkataa turre taraan fammasuu amma keenya nu afamma fooloo na goosime እኛን ፈምሰውን እኛ ጥሩ ሰዎች ማን ፎሎ ሲጎሲሳ አማ በሪ ሳንሳ ፎሎ ቲ ወልጎይስተን ቲ ሞ አና ፎሎ ጎራጀኒና ቲ ማልቀባ ዮፋ አቦ ነምኑ ፕሮብለማን ሳአተነ ፎሎ ወሪ ነማ አረብሱዩ ወሪ ነማ አረብሱዩ ታገይ ቀብሶ ማለት ወሪ ነማ አረብሱዩ ምን ፈመሰ ኑሞ ወሪ ሰባ አማ እንደኝ ጋማ ሳተነ ፎሎ ማለት አሱማን ፎሎ ነው ጎራይታ አማ ሳንሳ ፎሎ ቲም ተበለሰ ከኝ ነው አረ ሌላ ነገር ምንድነው ብርቅ ነው እንደ ፎሎ ማድረግ ማዋሉ ካንጎደኒ ተገፈዱ ሎዲ ኩሙ ሁለት ገብዳ ኩሙ ሁለት ከንተና ላይቪ በነዶቲ ዮ በርባቻ አይነ ኮኖ አይነ ገንደኑ ጁሩን ገንደኑ ጅሩ ኩኑ አገርት በርባቻ ተ ያባፈድ ቢልቢላ ታደቻ ጅርታሳ ላኪ ዳደቹ ሱንቴን ነምኔ ረባሺ ነው ጅራቴ Nefu kusukudaji chukoti. Kanafu. Abe amma barafe jira barasin jira inyu no tuka ichun abe jira. La walla duga aishi fa makino di desis warras gala jirtan. Kodona natasa anchi bakasi afrand madeg alchalkum zintamat. Ordesi wo sinu walbare ugaja mumeka. Aka ke olbain naso follow na goda. Tani mo kapso ke tifufi maki galato min faddo ka baye skabaja baye nam sijala du tirrai boliti goti galato ma worri hundu oromo to yonda sinjala ayelo de gujabara follow woliti de minshi